Gochaa keessi koon dagannee olmaan narra guutee jiru na keessatti dannuudha seenaa kwaareessitee safuudha safuudha na keessatti dannuudha seenaa kwaareessitee safuudha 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 safuudha. Galanni teessoo yaadu dubbadhu saalaan narraan ba'u. Karaa kee irra dhiphuun olee, karaa kee olee rabadisaa, karaa kee duutamaan na nyaanne, karaa kee salabeen farsaa, karaa kee arrageen farsaa. Kaanseriidhaan guddaa kan dhiphataa jirtu amma waraqaa harka kee keessaa kan qabdu sii kadhachuun barbaada. Kaanser. Kaanserii maalitti siin jedhan? Maatsiin kaanseriyaa jedhan. Ah? Maatsinii kee kaanseriyaa jedhanii. Phaawuloositti na dabarsanii obboreeshinii taataa jedhan, amma qaxaroo qabanii ji'a 4tti isaan. Amma akkamsi godha? Maal gochuu hin Inna dandeessu? waraanaa inni dhangala'aa akka fashaashii. Amma dhangala'a. Dugda koo na kutaa. Danda'een deemu. Qaba harka koo. Si keessa darbeera fayyin. Ameen. Jesus name. Bayi bilisa, bilisa si baaseera, bilisa si baaseera, bilisa si baaseera, bilisa si baaseera. Ilaa, inni dhangala'aa jiru dhiigni ishee dhaabbateera. Ilaa, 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 dhaabbachaa jira. Ilaa, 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 ilaa. Thank you, thank you, Father. Yes. Harka kee ol qabi. Na ilaali. Bayi bilisa. Na dhiiga Yesuusiin. In Jesus' name. Humna dhiiga Yesuusiin. Humna dhiiga Yesuusiin. Kai. Amma bilisa. Gadi jedhi, ol jedhi. Waan dur dandeessan goone godhi. Kottu, kottu. Amma wanti dhangala'aa jiru sun dhaabbateera. Ameen. Ammuma instant healingiidha. Been dhaqi. Been geessa. Qabaata. Nama Waaqayyoo. Isheen amma gaafaan isin naa kadhattanii na ergitanii booda waan akka hanqaaquutu taalee na keessaa ba'ee dhiigi sun. Maaltu si keessaa ba'e? Akka hanqaaquu wayii na keessaa buluk jee ba'e, iddoo cufamee ture. Amma danda'een deemu ture hin fiiguyyuu, amma fiigee nama hin bu'e asii ol. Isti mee fiigi olii gadi. Yes, Yoo diina. Qoy, dur cufamee ture gadameessi kee. Ha? Ha? Cufamee danda'ee deemu. In cufamee ture? Cufamee. Amma yeroo si keessaa bu'e akkam ta'ee lafa bu'e? Hiibbatee ma bu'e. Ha? Hiibbatee ma hiitee ture fanallee ma ba'e. Yoo diina. Tolee, maqaan keenyuun jedhamta? Maqaan koo Shabbaree Qureen jedhama. Mee maal dhugaa baata? Hanan dhugaa bahuu maatsinii koo nokkuba ture. Ishee waggaa meeqaaf? Waggaa tokko walakkaa ta'e. Waggaa tokko walakkaadhaaf gadameessi keessi dhukkuba. Na dhukkuba. Ishee. Iddoon mana kimii barahaatti ilaalameenii kaanseris ta'uu barbaadeera jedhanii takilaanaa mutiitti naa barreessan. Ishee. Takilaanaamooti yeroo naqummoo isaan immoo infekshinii malee kaanseriin qabduu hixiin qabduu naan jedhani tokkoffaa naa naqe. Takila Hayimaanotitti gaafa sii barreessan immoo isaan immoo dhukkuban qabduu siin jedhan. Inni immoo na dhukkubaa na dhiibbataa na waraana. Siin garuu si dhukkuba. Na ciniina yeroo dhangala'uu hin xiraa shaashii qaba. Ishi waan dhangalaasi keessaa yaa'a. Gaafa inni immoo foolii qaba. Ishi. Jennaanii isaan achumaan manichi naanna'uu jiruuti dirijjitii keenya Takilaanaamoticha horraa ol quunnamtii qabu isaan irraa horraa bu'ee Beetelitti jijjiiraman. Ishi. Amma immoo Beetelitti hin darbeenis faanuma. Ishi. Ammas Beetelitti gaafa naquu faranjii bira na ga'e tokkoffaa yeroo naqe. Ishi. Faranjichi na ilaalee mar'imaan koo seeneeyyuu na ilaalee na ukkubee garmalee innooyyuu dhiigas hin qabdu ati nyaata nyaattumoo kiiloon koo kiiloo 45. Ishi. Dhiigas hin qabdu atooyyuu goda'amteetta. Hamma torbee lamaan kanatti daddafii nyaata addaa nyaa'uuti kiiloo kee guutiiti koottu naan jedhe. Amma gaafanii tureeni abbaan manaa konnas nafaa naqeeraa hoolaa tokkos naa qaleeyyuu nyaanyaa amma ta'eesaa na naqe. Naan immoo faranjicha bira miti amma immoo hanbiraa bira na ga'e. Amma isheen hanbiraa haqe immoo raajii kaateetta hoo maatsiniin keessi qameeraa hoo naan jennaani naan raajii isin kaanees raasoondii malee hin jedhe. Jennaan isheenis qoricha biraa mana kan himaatti naa barreessite jijjiiramummaan qorichuma naa jijjiirte nan galee. Ammas deebi'ee naqee ammas hanbiraa anan gale. Arfaffaa sa'een gaddaa haqeen anoo murtee nan dhabee na ukkubaa ciisuu hin danda'u ka'uu hin danda'u hojiiyyuu nan dadhabee maali amalli koo gaafan jedhu alam xeenaatti raajii ka'ii naan jettee na erga nama mochitti. Alam xeenaatti raajii gaafan ka'uu achiiti gaafa qadaamee ka'een dafinoosaa wixxeetiin koo gaafa ba'u fudhadheen Beetelitti deebi'e. Isaanoo ilaalanii ka'anii baqqaan kee dhukkubni kee argame amma Phaawulos deemtee opereeshinii taata malee nu biratti hin danda'amu. Kanaa booda nu bira hin uftuu jedhanii waraqata naa laatanii nan galee gaa. Nu hin dandeenyu jedhanii rifeersi godhan jechuudha. Tole. Phaawulositti naa barreessanii Phaawulos immoo achumaan darbee haqeetanii orma diidaa masaggabutti maqaa koo masaggabsiiseen ji'a 4tti malee uftuu jedhani. Egaa ji'a 4 dooktoriitti isin yaannee qoricha isin qabu homaa isin qabu natsaama koo ji'a 4tti koottu jedhanii ufee galeenii gaafa dhufe dooktorii kootti deebi'u Phaawulos egaa nurraa adda'a birrii kee qixeessattaa. Hirdaataa yoo ta'e ka'attee deemteetu yaalamtee uftee nu gaafatta malee nuti birrii achitti amma siin kaffallu jedhanii isaa booda kaabbolii kootti nan himee foormaanitti nan himee isaanoo waraqata kee awaraarrasii fidii si gargaarsifna sarraatanyaa aqxaa humaan taatu jedhanii ani immoo kana gidduutti iyyuu waaqayyo immoo humna ittiin lafa kana irratti iyyuu hin qabdu. Ani immoo homaa sin qabu ala sin qabu otoon obboreeshinii ta'e iyyuu dhiiga sin qabu nan du'a achumaan akkaman ta'a jeen nan bo'aa ture otuman bo'uu kaleessa iifeerii koo fideen asan ta'a isayyan Phaawulos hin finnee. Isuma Beetel fidee. Bakka rifeerii maqabattee dhufte lafa kana. Asitti na waamanii soorma kaanserii dugdama maaxinii jennaan asuman jira fiigee humnaan na arganii naa ka'atanii achumaan fayyee. Maal siin jedhan? Achiiti naa qabatanii kanaa booda bilisaa fayyiteettaa jedhanii. Haqee fincaana sitti fincaa'ee dura na dhiibbatee bokokee. Deemi dhaqee amma fincaa'ee ilaali siin jedhanii. Bokokeerasii fincaan koo dura qalloon fincaa'aa. Kanaan dura fincaa'uu hin dandeessu. Fincaan koo xinnoo tirrin go'a malee sirriitti hin fincaa'u. Isaa booda angala'ee ma darbatee akkuma riyyaa koo fincaa'ee nan ka'ee. Maaltu si keessaa ba'e? Akkan qaaquu wayii na keessaa futuk je'ee ma ba'ee galgalas ciiseen bule kunoo as keessan bule. Harka keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata fidaa. Nan fayyee alas hin qabu. Alammoo alta kanaa booda go'atta alas naan jedhanii. Kaleessa asitti dhala sin argatta waggaarraa dhala fiddee dhufta siin jedhanii. Dhukkuba keettis kaleessa dhaqii fincaa'ee ammuma si keessaa baasiin jedhanii. Kaleessuma si keessaa ba'ee. Kaleessuma ba'ee rafeen bulee san. Ergasii ati nagaadha. Nagaa koo nagaa. Waaw harka keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata fidaa. Waaqayyoon kun si haa eebbisu. Seenaa manni koon dagannee gochaa. Daganne olmaan narra guutee jiru na keessas dannuudha seenaa kwaareessite safuudha na keessas dannuudha seenaa kwaareessite safuudha. Safuudha, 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 safuudha. Galanni teessoo yaalu dubbadhu saalaan narraan bo'u. Raakee dhiphuun olee raakee olee rabadisaa raakee duuta mannaan nyaanne raakee salabeen farsaa raakee arragee.